hospitaalarraa maallaqa hin qabnu waan ta'eef maallaqas fixnee jirra waan ta'eef amma sa'aatii kana keessatti maatiin isheellee jechaadhaan beekan waan ta'eef maallaqa ofuma keenya wanni jechaafi ture waan ta'eef maallaqa fixnee jirra ba'anuun jedhanii kunoo nu argatanii jiru. Sa'aatii kana keessatti wanta baay'ee natti dhagahamaa jira. Maallaqa osoo qabaanne taatee sa'aatii kanatti hospitaalarraan baatu kanallee namatu nuu kennee jechaadha. Wanta kana eenyuun nuu kennee beektuu namatu nuu kenne jechaadha bakka. As biratti miira keessa seenee tan bu'aa jira jechaadha. Bakka sa'aatii kana keessatti kun akkas ta'uu isaatti baay'ee nama gaddisiisa jechaadha. Hordoftoota keenya ani maatii isheetti illee sa'aatii kana keessatti itti himuu hin danda'u. Sababni isaas bakka miira keessa seenee tan bu'aa jiran dhugaa rabbii maaliin gochuu danda'a? Arseemaan harki ishee illee socho'uu hin danda'u, miilli ishee socho'uu hin danda'u. Sa'aatii kana keessatti wanta baay'ee nu barbaachisa. Nuti garuu wanta tokko illee hin qabnu jechaadha dhugaa rabbii. Maallaqas jechaadha of harkaa fixnee jirra jechaadha. Bakka waa gochuu hin danda'u. Kaameeraa kiyya ol fudhadhee ol qabeetan bu'aatan sinitti hima bakka miira keessa galeetan hordoftoota keenyaa kanneen as biratti bu'aa jiru bakka waa gochuu hin danda'u. Baay'ee natti dhagahameetu bakka kanneen as biratti ka'ee bu'aa jiru jechaadha dhugaa rabbii siniin jedha. Akkam jirtu hordoftoota Arseemaa bakka jirtan hundumti keessan nagaan isiniif haa baay'atu jecha har'aan kana jechaadha hospitaalarraa nu argatanii jiru waan ta'eef jechaadha. Arseemaa fuudheetan gadi ba'eetan jira kun akkuma argitanu hospitaalarraa maallaqa hin qabnu waan ta'eef maallaqas fixnee jirra waan ta'eef amma sa'aatii kana keessatti maatiin isheellee jechaadhaan beekan waan ta'eef maallaqa ofuma keenya wanni jechaafi ture waan ta'eef maallaqa fixnee jirra ba'anuun jedhanii kunoo nu argatanii jiru. Ana qofa ture achi keessaa Laazaar illee bilbilee waameef hin jiraan illee dhageenye obboleettiinis akka argatamne dhageenye jechaadha. Kun hospitaalarraa argatamne naasuudhaan hin ba'e amma jechaadha. As bira ba'eetan illee viidiyoo siniif waraabee dhiibee jira jechaadha. Hordoftoota keenya Arseemaan akkuma argitan ofitti deebitee jirti. Ijas banattee jirti. Garuu qaamni ishee hin sosocho'u waan ta'eef sa'aatii kana keessatti qaamni ishee illee sosocho'aa hin jiru. Nuti baatee asirra kaa'ee gaarii kanarra illee kaa'ee jechaadha. Nuti baadhatee achi immoo ija qofa banatte malee akkasiin haasa'uus hin dandeessu waa tokkollee tarkaanfachuus hin dandeessu. Namatu baatee kara mana shinti beetii geessaa namatu baatee asirra kaa'anii jechaadha. Cira ofii isheetiif socho'uu hin dandeessu jechaadha. Garuu sa'aatii kana keessatti illee hospitaalarraa osoo ba'uu dhaabattee baay'ee gaarii ta'aa ture. Garuu amma immoo nuti maallaqa hin qabnu jechaadha. Fixnee jirra waan ta'eef baa jedhanii nu argatanii jiru kunoo. Akkuma argitan hospitaala fuulduraan dhaabbadhee jira. Sa'aatii kana keessatti Alaazaaris waameen jira waan ta'eef innis hin dhufaa isaa wajjin egaa itti meera jedhee ture garuu inni amma yoonaatti illee dhugaa rabbi aduun illee asitti na gubaa jira. Dhugaa as bira baay'eetan dhaabbatu mucaan uffata illee hin qabdu turte haimiin uffatan fidaaf jettee baatee jirti garuu isheen illee hin dhageenye amma argatamuu keenya. Anis baay'ee gaddeen jira sa'aatii kanatti hospitaalaa ba'uun qabdu turte mucayyoon garuu maa gochuu hin danda'amu dhugaa rabbi. Ishee silaa sitti aduun gubaa jira waan ta'eef maal gochuu danda'amannaa sa'aatii kana keessatti Alaazaaris waameen jira. Hordoftoota keenyaa maaliin gochuu danda'an? Akka aduun hin gubneef maaliin godhaan Arseemaa? Gaafa Alaazaar dhufu dawwaleef hin jira waan ta'eef isas waameen jira waan ta'eef isaa wajjiniin ittiin himaa onni deebisanii hospitaalatti illee nu gashan dheetan isattis waamee dawwaleetan waameen jira waan ta'eef deemneetiyyuu wanni jenna jechaadha. Hordoftoota keenya akkuma argitanu Arseemaan cira sosocho'uu hin dandeessu. Nutu baateetiyyuu fuudhee deema malee isheen deemuu hin dandeessu jechaadha. Ofii isheetiif sosocho'uu illee hin dandeessu. Nutu sochoosa mana shinti beetis ta'e nutu geessaanii jechaadha. Qaamni ishee akka jiruuni wanni ta'ee jira jechaadha. Mormi ishee illee nuti akkasuma ol kaasa malee mucayyoon ofitti cira isaa bakka handee reessaa taatee jirti. Miilli socho'u harki socho'u dhugaa rabbiila. Kanaa ishee qofatu akkas jedhee socho'aa malee waa tokko socho'uu hin dandeessu. Kun baay'ee waan nama gaddisiisu. Keessattuu immoo kan nu gaddisiise maal beektu hospitaalarraa deemaa jedhanii akka sareetti jechaadha. Akkas gadi nu baasanii ba'aa jedhanii nu baasuu isaaniitiin baay'een gaddee jechaadha. Sa'aatii kana keessatti mucaan xiqqoo asitti akkamamuu qabdii turte. Jarri garuu hin ta'u nuun jedhanii jiru waan ta'eef. Sababni isaas siniif himeen jira maallaqa hin qabdanu ba'uu qabdu sa'aatii kana keessatti namoonni biraa seenanii rafuu qabu turanii nuun jedhanii namoonni dhukkubsatan gara biraan jiru maallaqa hin qabdanu taanaan asirraa ba'uu qabdu jedhanii akkuma argita
as bira jirra jechaadha fuuldurarra baanee jirra na obboleettiinis maatiin ishees saatii kana keessatti akkas ta'uu keenyallee cira hin beekanu jechaadha obboleettiinis immoo baatee nu biraa deemtee jirti waan ta'eef obboleettiin illee is ariyatamuu keenya kanas hin dhageenye sababa isaas ittiin himusheetti saatii kanatti wanta kana himuu hin qabu wanta biraatu uumama jechaadha isheenis baay'ee cinqamaa jirti waan ta'eef gaafa wanti kun itti dabalamu immoo intanii jetti jechaadha na wiilcharii kanallee akkuma argitan nuti hin qabnu waan ta'eef maallaqa ittiin binnillee ciruma isaallee hin qabnu waan ta'eef obboleettii tokko keenyatu tokko akkas ta'uu keenyaa naa isheedhaa mucayyoo fuudhee akkas goototaa jiru argiteetiyyuu naa fiddeetiyyuu baqaan kan mucaa kiyyaa jira waan ta'eef siifan kenna jetteetiyyuu isheenillee fiddee kana naaf kennite saatii kana keessatti wanta akkasii uumamuu isaatiif baay'ee nama gaddisiisa dhugaa rabbii innaa kanallee namarraa kadhanneetu jechaadha waa tokkollee hin qabnu amma yoonaatti maallaqallee hin qabnu amma yoonaatti jechaadha maallaqas fixnee jirra maatii isheettillee wanta tokkollee hin himne jechaadha baqa waan nama gaddisiisu keessa jirra innaa saatii kana keessatti arseemaanii hospitaalarra rafuu qabdii turte garuu maal gochuun danda'ama dhugaa rabbii miira kiyya keessatti baay'ee natti dhaga'amaa jira jechaadha arseemaan saatii kanatti akkas taate argatamurra hospitaalarraa jechaadha baay'ee gaddeetan jira hordoftoota keenya saatii kana keessatti wanta baay'ee natti dhaga'amaa jira maallaqa osoo qabaanne taatee saatii kanatti hospitaalarraan baatu kanallee namatu nuu kenne jechaadha wanta kana eenyuun nuu kenne beektuu namatu nuu kenne jechaadha bakka naa as biratti miira keessa seeneetan bu'aa jira jechaadha bakka saatii kana keessatti kun akkas ta'uu isaatti baay'ee nama gaddisiisa jechaadha. Hordoftoota keenya ani maatii isheettillee saatii kana keessatti itti himuu hin danda'u sababni isaas yoo maatii isheetti maatii ishee dhukkubsatti waan taateef wanta biraatirra gahaa jechaadha kana kan gatamedha kanarra ciisaa hartu mucayyoon kun baannee deemuu yookaan ofii kiyyaa baadhee mucayyoo deemuu hin danda'u saatii kana keessatti waa tokkollee hin danda'u jechaadha kanaafuu maaltu na barbaachisa beektu anaa mucaa goototee deemaa jiru na argiteeti mucayyoon sun naaf kennite jechaadha naa saatii kana keessatti akkas ta'uu isaatti baay'ee na gaddisiisee jira arseema akkuma argitan illee kana goototuu hin dandeenye cabee jira jechaadha bakka waan gochuu danda'a. Na bakka dadhabeetan as biratti dadhabeetan jechaadha as biratti baay'ee gaddiisan jira jechaadha hordoftoota keenya maal gochuun danda'a. Na bakka miira keessa seeneetan bu'aa jiran dhugaa rabbii maaliin gochuu danda'a arseemaan harki isheellee socho'uu hin danda'u miilli ishee socho'uu hin danda'u saatii kana keessatti wanta baay'ee nu barbaachisa nuti garuu wanta tokkollee hin qabnu jechaadha dhugaa rabbii na maallaqas jechaadha of hirkaa fixnee jirra jechaadha bakka maa gochuu hin danda'u na kaameeraa kiyya ol fudhadhee ol qabeetan bu'aatan sinitti ma bakka miira keessa galeetan hordoftoota keenyaa kan as biratti bu'aa jiru bakka maa gochuu hin danda'u na baay'ee natti dhaga'ameetu bakka kan as biratti ka'ee bu'aa jiru jechaadha dhugaa rabbii siniin jedha na bakka dhiifa manaaf godhama gochuu hin danda'u miira keessa galeetani kan amma bu'aa jiru jechaadha bakka natti dhaga'ame hedduu natti dhaga'ame jechaadha maaf natti dhaga'ame akka sareetti iyyuu ba'ee jedhanii gaafa jarri na baasanu namni tokkollee namarra hin jiru ture aarii keessa galee miira keessa galee saatii kana keessatti wanta akkasii hin barbaachisu jedheetan iyyuu aarii keessa galeetan iyyuu bu'aa jira jechaadha bakka waa tokko gochuu hin danda'u namni na hordoftoota keenyaa bakka na akkuma kam jedheetan iyyuu Alaazarraan egaa innis dhufaa gaafa inni dhufu jechaadha ittiin hima bakka innis immoo rakkoo hin qabu jedhee jira rakkoo hin qabu hospitaala keessaa hin baatu mucaan jedhee natti himee ture garuu mucayyoon kun amma baatee jirti nu baasanii akka sareetti nu argatanii nu baasanii jechaadha bakka nan gaddee dhugaa rabbii miira hin taane natti dhaga'ame saatii kana keessatti arseemaan akkas ta'uu hin qabdu turtee jechaadha garuu maa gochuun hin danda'amu dhugaa rabbii. Na on danda'ee ta'e jechaadha mana nan gashaan inni isa dhufu isa wajjinis wanta hundumaa nan hasa'a maatii isheettis himuu hin dandeenyu jechaadha. Ana ምን ሆናችሁ ነው? ለምን ወጣችሁት? እና ውጪ ብለውኝ ነው አስወጡኝ። እኔ በቃ ዶክተሩን አዋርቻው ነበር እንዴ? አዋርተክ ነበር አይደለ ግን ውጡ ብሎ አስወጣኝ ማለት ነው። እኔ እዚህ ጋር አሁን ብዙ በቃ ባየ ሚራ ከሰ ገደ ተናሳ ጅራስ ብረቲ ማለ ቤታ በአጀደኒ ነው አርያተኒ ጅሮ ሳቲ ከነ ከሰቲ ሙጫን በውን ቀብዱ ቱርቴ በቃ ሳም እንትን የለንም ገንዘብ የለንም በዛ እኮ እሱንም ቢሆን እኮ ገንዘቡን ሁኔታ እኮ እኔ አስተካክላለሁ ብዬ እኮ አናግሬው ነበር እኮ ቢሆንም ልጅቷ አሁን ውጡ ተብለን ወጣናን እንግዲህ አባረሩ ነው አንተ አናግሬያለሁ ብላል ነበር ዱቢ ሴንጀረ ጀቴ ጅርተምቲ ጋሩ ሙጫዮኒ ሳቲ ከነ ከሰቲ አከስታቲ አርገተምቲ ሳቲ ከነ ከሰቲ በውን ቀብዱ ቱርቴ ሙጫን ጀቻዳ
ጥቆሽ ያለሙ ቀብዲ ቱርቴ ይሄን ዊልቸር ከየት እንዳመጣው ታውቃለህ? እንደሌለ ምንም የለንም አይደለም ማቶ እኮ ይሁን ቀብኑ ቱሬ ጀቻለ ዊልቸሪ ከነከኑፍ ከኔ የዊልቸሩንም ቢሆን እኮ ሳውኔ አስተካክልላቸው እኔ ሌላውን ነገር እኔ እችላለሁ ሁሉም ነገር እኮ ብየው ነበር። ለምንድን ነው እንደዚህ ያደረገው እኮ እኔ አላቅም። በቃ ውጡ ብሎ አስወጥቶናል። በቃ በዚህ ሰዓት ይሄ ዊልቸር ከሰው ለምኜ ነው ነመራ ከደዴታኒ እሱማዩ አንካደው ሰውን ተይን እንትን ይዘት የትዩ ኮቱቲ ፉዲቲ ከሙጫኪያቲ ጨጨባዳ የጨባቴ ዩ አካካና ለፈረጉት ቱራ ፉድ ጀቴናፍ ከኒቴ ዊልቸሪ ከነዩ ጀቻለ እና ባየን ዋን ገዴን ጅራን ነመገዲሲ ሳይቻለ አርሴ ማንሳቲ ከነ ከሰ ተከስታቴ አዱን አከከነ ኑጉባት አከስተው ሼ ባየን ነመገዲሲ ሳቲ ማሶፍ ሲሴን ጀረ ጀቴ ጀርታምቲ አናግሬያለሁ ብላል ነበር አናግሬያለሁ። በዛ ላይ ደግሞ የወሰደችው መድኃኒት በጣም ከባድ ነው እኮ እንደዚህ ቶሎ እንትን የሚል እንኳን ወደ ቤት እንኳን እንድትሄድ አይደለም። እዚህ ቢያንስ የተወሰነ መረጋጋት ነበረባት እና በቃ ሳቲ ከነ ከሰት ቻላ ቆሪቺ ሼን ፉዳቴ ለጥቆ ሼ አዱ ከሰ ዋነ መዳቢሱ ሚቲ ቻላ ቆሪቺ ሼን ፉዳቴ ጥቆ መነ ያላ ከሰት ስሪት ያለሙ ቀብ ገሩ ባይ ጀደኒ አከሰሪት ናርየተኒ ጅሯና አንጀ ቻላ ሲገለሚቲ ከናብዩ ማጎቹ እንደሆነ አላቅም። አሁን እንዴት ነው እንዴት አሁን ቆይ እስቲ ወይኔ ማናጀሩን ላናግረውና ወደ ሆስፒታሉን አይሰሙም እንደው ሻኔ ያባረሩን ላውራውና እኔ እዚህ የምትቆይበትን እንትን ካለ እነሱን አናግራቸው ነኝ። እስከዛው ግን አንቺ እሷ ነው የሆነ ቦታ ጥላ እንትን ቦታ አድርገት የሆነ ቦታ የት ነው ማረጋት የሰንጌ ሰሜራ ቤዲቲ ሳቲ ከነ ከሰላ የሰንጌ ሰከጅሩ ዩም ይቆን ባለፈው ነው ያናገርኩት ዶክተር ነው ስለሷ ሁሉ በቃ ያ ቀዩ ማለት ነው ሙጭ ነብቻ ሰዴራ ዲማ ተኮ ተከስናን ጀለ ይቻለ ያ ቀዩ ረጅሙ ነው እንደዚህ ያለ እንዴት ለምንድን ነው እንደዚህ ያለ እንኳን አንተ ያናገርከው የትኛው ነው ራሱ አሁን እሷን ሲከታተላት በቃ ሳቲዮ ከናን ጀለ ላ አኩማ አርጊታን ጀቻዳ አሶስቲ ሴኒ ቱሬን ሚቲ ገሩ አረጀቻ አከሰሬት ጀቻ አከሰሬት በሆስፒታል ከሳ ሄደና አርጊታ ጀቻለ ሙጨዮ kana wajin tokkofa nuti maallaqan qopheeffanne isa qabnu sofirraa fixne jirra lammaffaamoo wiilcharii mucayyoodhaaf barbaachisa waan ta'eef saatii kana keessatti mucaanii taa'uu qabdii turte xiqqoo ishee boqochuu qabdii turte keessattuu immoo hospitaala keessa rafuu qabdii turte sababni isaas መድኃኒቱ የተሰጣት ከባድ አይደለም መድኃኒቱ አንደኛ ከባድ ነው ሁለተኛ ደግሞ ይሄ ጭንቅላቷ ላይ ያለው መፈታት አለበት ይሄ ሳይፈታ ሌሎች ከተተሎችን ሳታርግ እንዴ ነው ዝም ብሎ ማለት እኮ ነው ያላቅም በቃ በይጀዲ አከሰሬቲን አርገተ ይዝራ እና አንተ ካወራኸው እንዴት ነው ታዲያ ነው ያባር ተነጋግራችሁ ነበር ከዶክተር ጋር ዋቶ ኮሊኒ ሳውጂ ወሊና ሱፍኔም ቤኩን ያን ገሩ በውቀብዶ ዴትዮ አከሰሬቲን አርገተ ይጀቻለ ሳቲ ከነ ከሰቱ ማልቶ ጀተማ ጅራ ዱጋረቢ አከስተው ይህን ቀቡቱሬ አከሚን ነምኒ ቶኮ አከሰሬ መራቱት በዴትዮ ነው አርገቹ ቀባቱሬ አቲ አሶፍ ሲስቴት ታናን ዶክተር ሰናውጂን አሶፍ ቴት ታናን አከሚን ነው አርገታ ጀቻለ ሳቲ ከነ ከሰቲን በርባጂሱ ቱሬ ወንተከሲ እና ታዲያ ቆይ እስቲ አሁን ምንድነው ለምን በምን ምክንያት ነው እንድትወጣ ይፈቀሱ ያራችሁ በምን ይሁን ማለቃ ይህን ቀብደሩ ብር የላችሁም ውጡ ሌላ ሰው ያስፈልጋል ሌላ ሰው ገብቶ መታከም አለበት በሷ ፋንታ ናምኒ ብራሴ ነትዩ ሲማለቃ ይህን ቀብደሉ ታናን ማለት ይሁን ነበር እንዴ ቆይ ሃይ ምንድነው እሱ ለምንድነው እንደዚህ የሚያደርገው እኔ ካስፈለገ ወይ እሱን እሱ የበላዮች ጋር ያናግራቸዋል እኮ እነሱ ለነሱ ወይ ደግሞ የህግም አካል አለ አይደል አንድ ታካሚ እንዴት ነው ይሄ ሳይፈታለት የወሰደችው መድኃኒት ምን ያክል ደረጃ ላይ እንዳለ ሳይታወቅ ለምንድን ነው እንደዚህ ኢዶ እንደዳና ደገፈ ኢዶ እንደደ ሜጋ ፈዴተን ቱሬ ጋራ ሶልበ ኤቲዩ ናማ ሆስፒታል ሰነ ኬሳ ነምኒ ወከለ ጅሩ ቤታ ጀራስ ጋፈዴተን ቱሬ ጋሩ ማለቀ ይህን ቀብዱታና በኢ ምንም ገንዘብ የለሽም ስለ ከሆነ ምን ሰራ ያለሽ እዛ ብሎ ነው ያስወጣኝ እንዴ ገንዘብ እሺ ጊዜ እኔ አናግሬው ምን ብዬ በቃ ችግር የለውም ምናምን ተባብለን አናግሬው የሚያስፈልጋትን ክትትልና ያደርጋሉ ብሎኝ አይደል እንዴ የተለያየ ነው ከኔ ጋር እኮ በቃ ሲፊ ሜዳጌ ፈተምቲ ላ ኦርዶፍቶ ተገኛ ዋን ተኮ ሲኒፊ ማን በጌ ፈጣ ናምኒ ተኮ ጋፎ ሆስፒታል ረሴኑ ጀቻለ ኡኩፍሰታን ተኮ ጋፎ ሆስፒታል ረሴኑ ኦስ ወኩል ሞርመሼራ ሂምበኢን ኦስ ወሙጨዩን ካሌሳ ሞዴን ገደ ከንሼኒ ጀቻላ ወኒ ፍዳቴ ቆሪቻ ፍዳቴ በቀደም አይደለ መድኃኒት የወሰደችው ካሌሳ ሞዴን ገደ ከንሼ ሙጨዩን ኩን ቆሪቻ ፍዳቴ ኢጃባናቴ ጀቻላ ንሙ ፊላላ ረቢ ጀዳ ሲኒፊ ማቲ ኢጃ ካንሽን በረንቴው ሚላ አሁን ምንድነው የምናደርገው መሰለሽ ከናፍዩ ሳቲ ከነገዘት ይመጣበት በቃ ሁለተኛ ነገር ደግሞ መድኃኒቱ ምን ደረጃ ላይ ይቱን እቺ ልጅ እንዴት ይቱን ምንም የሚታወቀው ነገር የለም ገና አይኑን እንደገለጠች ነው ገና መናገር ራሱ አልጀመረችም ስለዚህ አሁን ምንድነው የምናደርገው እናንተ ገብታችሁ አናግራችኋል አዎ የጌሴኔ ጋር አኒ ሴኔው እንደዚህ ምን አሏችሁ እነሱ
እኮ አይሆንም ውጪ ያስወጪ ገንዘብ ከሌለሽ አይቻልም ብለው ነው ያሰጡኝ። ከዶክተሩም እጪ ከሁሉም ጋር አውርቻለሁ። በቃ ያ ዶክተር አንተ ያናገርከው አሶፍ ሲስቴታ ሚቲ ዶክተር እኔ ምቸሰነ እሱማቱ በይና እንጂ ኢላ አርያቴ ይቻለ ሲገለብ እሱ ነው ውጪ ብሎ ያባረረኝ ማለት ነው። ምንድነው ምን ፈልጎ ነው? ለምንድን ነው እንደዛ የሚያደርገው? ገንዘብ ነው በቃ ብሬን ቀብኑ ማለቀን ቀብኑ ሚቲ ከናፍ ነው አርያተኒ ሰዓቲ ከነ ከሰት ይቻለ ዱጋረቢው ነማይቹ ነማዲ በዱጋረቢ ሙጨዮን ኩኒ አመሬ ፊዳ ከንሽኒ ጀበነቴ ቆሪቺሱን ኢኖጀታ ሞኖጀቱ ካንጀ ሌዋት ኩሌ ወሊ ሂም ቤክኑ መረመረሙ ቀብዲ ስሪቲ ገሩ በኤዳኒ ነው አርያተኒ ጅሩ ሞርሚ ሼኩን ራይ ከሙ ቀባቱሬ እሻ መመነ ጌሲኔ ማልጎን ኦፉ ማነ ከነ ራይክ ነው ማልጎ ነሜ ዊልቸር ያስፈልገን ነበር። ዊልቸር ማዘጋጅላቸው በስነ ስርዓት የሚያስፈልገውን ነገር ችግር የለውም። እኔ የሌላውን ነገር እንትን ላለው የሚያስፈልገውን ነገር ወረቀት ጻፍ ነበር ላል ካንደ አይማረረፍቴ ጅርቲ ካንሺዮ ሶሲኒፍ እንተነ ሙጫ ኒቲ ቶኮትዩ አኩመን ስለሲኒፍ ሜ አነ በቃ ሙጫ አከስባ ኦፍራ ካይጀና ዴሙ ሂንደንዴሱ አነቱ ባቴትዩ አሲፈጭ ጌሰናንዩ ከነናፍ ከኒቴ ካንገተማ ከሙጫ ኪያ ጅራ ሙጫ ኪያ ትራ ወንዴቴ ጅርቲ ኢሰራ ካይጀቴትዩ ረቢሽ አይቢሱ ጀቻዳ ነሞኒ ቶኮ ጋሪን ጅሩ ከነና ከኒቴ ጫባዩ ተወዩ አከሲን ዴሙራ ከነሲ ወየቴናፍ ከኒቴ ጀቻዳ ዊልቸር ራሱ ሳራ ተሰጠ። ይሄ ዊልቸር አሁን የልጆች ነው። እንዴት ነው የልጆች ዊልቸር ላይ ታማሚ ውጡ ብሎ የሚያስወጣ? ማጎቹ እንደንደኙ ሳዲ ከነ ከሰት ይላል ኡጉማ ሳስኒ ማጀቻለ ዋተኮ ይሁን ቀምኑ ፊጥኔ ጅራ ጀቻለ ዋን ቀምኑ ሁንዱ መሳፊት ነው ጅራ በቃ ሰማለች። እሷ ብትጠራ ማሶ አራት መልስ አታወራ አይኗን ትገልጣለች ቶሎ። እንዴት ነው ይሄን ነገሩ ለሳይ እሱ ውጪ ብሎ ብር የለም ብሎ የሚያስወጣ? ያላቅም ወይ እግቦታ ጤና አይቀርም ኮንጀቻለ ዱጋረቢ ከረሙርቲ ደሙ ቀበ በቃ ከረሙርቲ እንደማ ይወካኒ ሞንታ። ስለዚህ እኔ ወይ የህግ አካላቶችን አናግራለሁ ወይ ደግሞ ተመልሼ ዋና ኃላፊያቸው ላናግረውና የሚለኝን ሰምቼ እኔ እነግርሻለሁ። እስከዛው ግን እሷን አንድ ጥግ ቦታ እና በቃ እንዴ ኡፈታ ሼለ ጀቻለ ዋተኮ ሲኒፊማ ኡፈታ ሼለ ከነ ኡፈታ ሼ ቶኪቲ ቀብዲ ቱርቴ ኦቦሌቲን ጂጂሩ ፊዴምቴ ከነ ጂጂሬፊ አናታዬ በቃ ብረታዬ ጅሩ ጀቻዳ ኡፈታቲ ከነ ቆፈ ጂጂሬፊ ታጅሩ ጀቻዳ ሳቲ ከነቲ ማልጀቲ በቃ አና በቃ እኔ እንትን ብዬ ልምጣ እሷን የሆነ ቦታ አድርጊያት አናግሬው ልምጣ ነው እንትኑ ኃላፊያቸው። ከዛ የሚለኝ ምላሽ ሰምቼ ደግሞ እነግርሻለሁ። ከዛ በኋላ ምን አይነት መንገዶች መጠቀም እንዳለብንም እናወራበታለን። እስከዛው ግን እሷን የሆነ ቦታ ጥግ ቦታ ላይ አድርጊያት። እኔ መጣው ነው በቃ ወደፍቶ ተገኘው ማቶ ኮጎቹ እንደው አንተ ይፊ ኦፉ ማኪያታኒ በቃ ማጀቹ እንደው እንዳርበ በቃ አንተ ኩን ሁሉ እንዳርበ ጀቻለ በቃ አካስቱ ወንተን ዳርቢን እንጅሮ ኦፍ ማኪያ ፉድ ኤዴማ ማጀቹ ሚት በቃ አፍሲ አና ወይ እንትን ኃላፊው አሁን እዚህ ስለሌለ ሌላ ቦታ ነው ያለው። እኔ ሄጄ አናግሬው እመጣለሁ። እስከዛው ግን እናንተ ደውይልኝ፣ ለማንኛውም ያላችሁበት ሁኔታ ደውይልኝ። እኔ እሱን አናግሬ እመለሳለሁ። እሺ በቃ እሺ ከናፍዩ በቃ ወደፍቶ ተከኛ እንስ የቻለ ዴሜታና ላፊ ዱቢሴ ዱፌተንዩ ሲቲ ማናንጀና ቢልቢሊ ጀዴ ጅራ ዋንቴፍ ዴሚያ ዱቢሱ ማሌ አርሴ ማንሳቲ ከነ ከሰት ሆስፒታል ራ በወይን ቀብዱ ቱርተ ጀሪጋሩ አተኮን ቀብደኑ ረከቶ ተዳኒ ዱጋ ረቢኑ ባሰኒ ጅሩ ናማይቹ ማለካ አከቴኑ በርሲሰኒ ጅሩ ጀቻላው ማጀቹ ሚቲ ደርባ ወንትን ደርቢን እንጅሩ አከስተው ከኛ ፊስ እንደርባ ሁንስ ደርቤ ኮልፉን ከኛ ናፉ ጀቻላ ከናፉ ነው ምዩ ወንተ ከነ እንራፈን ጀቻላ በቃ ሁዴታ ነመዴማን ዴሚያ ሶፍሲሱ በቃ ጅርተኑ nagaan isiniif haa ta'u akka arsii maanuf itti deebituuf du'aa qofaan godhaa nagaatti bakka